Subhanallah. Ah, abshiir abshiir qaalii rabbi si haa laaffisu. Akkamiin dandeessee baadhattan ka dhiiraa kun hin danda'u muluqeet. Hin ulfaata. Yeroo as immoo lamaa dhabee ta'an hojii hojii kamillee nan dalaga dhugaa. Garuu bakka hin jiru nyaatatu hin jiru sii galee yeroo darbillee haadhi faatee faa mubaarik faa baay'ee akkana sii boofillee sagalee naa taata. Garuu tokko mubaarikin akkana sii ba'uudhaaf bakkee irra akkan ba'u hin barbaadu. Sii galee gara Dubaayitti yoo dhufte achiin dhufta jedhe. Kanaan ala garuu bakkee irratti siin baasu naan jedhe. Haadhi faaxees immoo yoo ta'e biyya galtee deebite an viizaa mataa kiyyaa hojjechiisee fudhattee turte. Garuu ji'a 3 qofan qaba. Rakkadhee amma kana iyyuu danda'eera beelas waan ta'eef jedheen fitan deeme yaadni bakka buskutii laa. Abshiir abshiir sitti hin dhaga'amin inshallah. Taayisaa baataayyee akka har'aatti nafu. Eegi daqiiqaa tokko. Ayyee. Hoo miskiina dhugaa rabbi. Dhiira dhiira dhiiratti fakkaattanii dhiiroo dhiiratti fakkaatteeti akka dhiiraatti daleessanii dalagaa dhiiraa. Miskiina dhugaa rabbi. Istaayila dhiiraa kana qayyaraa isinis warri shamarranii. Jarri dhiirumaaf si ta'ani anta rajjal gowwi chill siin jaan kullu ishii dhugaa rabbi. Kuniifuu istaayila dhiiraa qayyaraa. Yoon ammas jalaa baasee gaffide kadiiroo booda waa godhe naan jedhani bar. Oromoon fitina qabdi. Appal waje. Abshiir abshiir rabbi si haa baasu. Qaalii. Yoon amma baasee gabbaasee si gaffitee beektaa Oromoon fitina fitina qabdi nan dhiiftu. Maarree muciyyoo bakkee fuudhee maarree godheetti Oromoon gowwaadha ni beektaami. Ee akkasii. Garuu rabbumaan sii kadha. Ee tsalootii godhi. Akka usmee fa'aa osoo hin taane usmee hin jiru amma si jala jiraami. Yaa amma yoon si yoo fuudhanii si baasan kunoo 70,000 fa'i namatti zaabbatan Oromoo irratti gaayi. Ibon birraan illee Oromoon tunis rakkoo Oromoon fide. Hin amanin. Uummanni 70,000 70,000 naa dhiise. Eegalan kun 70,000 anis tana baaseen isin gaafadha. Na amanaa. Yaa. Dhugaa rakkoon na fitte. Amma keessaan na dubbisi ati eeyyee siin baasa. Yoon danda'e. Meeqa na gaafatta? Maatii yaanii humnaa ol sin gaafadha Oromoon. 60,000 hin gaafadha. Suudii. Okay, hin qabna. 60,000. Kaleessa. Oromoon waan dadhabte qabdi. Ka suudii haa kafalan. Amma Oromootti Oromootti abdattee na gaafachaa jirta jechuudha. Keessaan haasofnu ree. Isaan haasofna ayyaa isaan wal mari'anneeti. Dhiisi akkanumattuu siin baasa ati ati obboleettii tiyya intala Oromooti. Rakkoon qabu. Obboleettii dheera waan ta'eef irraa Oromoo dhaggeeffadha. Obboleettiidha waan ta'eef rakkoo. Yaa obboleettiidha. Ee akkanumattiin si baasa obboleettiidha. Yaa booda Oromoon ammoo muciyyoo bakkee fuudheetti taphate maarree maarree jetti beektaa. Fitina qabdi. Kanaaf hin jedhee bara lakki obboleettii obboleessa godha kan yeroo baay'ee. Rakkoon tokko hin jiru abshir yaadda Yaa. Yaa mucayyoon dhiiraa hoo maali? Isin burtukaanaa hoo garaan jirtani mucayyoon dhiira maali? Dhiira moo shamara yaani yer? Gaaffiin kun baay'ee na Wallahi rakkisa. nuun adda booda. Dhiirti kana mataa file kana maaliin jechu jira bara nu duraan maqaa kee suusee jee laaleetumaan. Wanni Oromoo keessa baay'ate immoo amma dhiiraa fi dhalaa wal fakkaata. Dhalaan Fakkaate kana booda babaasanii nutti argisiisan amma shakkaa irra sinumaa amma shakkaa irra amma ka jiru. bara mumaa bara ol kaasii wallahi dhiiraa ol kaasii namannu maal jechuu bati hin agartanii jaa. Oo Yoon ol kaasee isa laaltan ka'uu maaliin beektan? dhaqaa viidiyoo kolaalaa hundi keessan deema dhaqaa viidiyoo kolaalaa kottaa waan agartan kottaa himaa. Dhaqaa ilaalaa kottaa. Waan agartan koomanti godha. Oromoo kanatti dalagaa baasanii fi viidiyoo sii jala dhaqaa seenaa kooppiliinki godhaa fi waan agartan koottaa barreessaa dhiira moo dhalaa maal isiniif fakkaate? Yoo waan Hoggus waan isinii gudde namni beeke badhaasa qaba. Ganee ilaalee. Oromoon tun miskiina bar. Bakka ati argite numa dheeyitii bar bar sodaas hin qabdu dhugaadha. Harka kanaan jarjartii beektaa. Garuu la garuu akkana siidaa deemuu ni sodaatti harka kanaan faa bakka feetetti ergi faranjitti ergi numa dheeyiti. Tiraampiinis numa lolti bar koomantii jalatti. Wallaahi jeenummaa akka koomantii Oromoo tana rabbi namaa kan. Dhugaa rabbi. Gaafa Koomantiin Doonaald hin Tiraamp barreessu. Iraan dhoosan koomantiin guutuun Oromuma bar. Yoon akkana ijaarsa maarrich Koomantiin ijaarsa hin maarrich. barreessu yoo itti. Eh? Abeet abeet koomantiin ijoollee keenyaa osoo argite haardii qofa bakka. Daabboo nu garsiisi jaa bar. Qarshii takka takka adeemsuu qaa bitadhu yoo itti dhiyaatte. Tuqadhuuni nyaadhu labana. Ee daabboo. Kottaa warri daabboo barbaadu. Rakisha asitti qarshii takka. Yaa. Daabboo jaa uummanni Oromoo daabboo jaa daabboo son kuufeen biyyaa ba'anii ta'a. Oromoon maa akkas daabboo jaallata garuu qoyi. Adda rootiin jaallattaa? Ee. Ganama ganama maal nyaata? Ganama ganama ciree maal nyaatta? Ganama kana ganama ganama daabboo dhaga. Daabboo fi fuuli ganama iyyuu akkasuma nyaata. Daabboo daabboo faxara namuu. Okay. Okay, ati daabboo nyaatta. Ganama ganama qursii daabboo nyaatta? Egaa namuu daabboo dhaga. Yaani akka beeknutti daabboo gaa namuu waan fedhe nyaachuu danda'a. Ani daabboo hedduun jaalladha. Akkuma ilaalama faamiliin keellee waan mati jaallattu daabboo daabboo waan barsiiste qaba. Yaa namuu daabboo jaallata. Qoye ati eessa jirta kan jiru kan wanti uffattee ta'uuf deemtu. Ho'i hin jiru. Eh? Ho'i hin jiru si bira. Maaloo hin jirre maaloo hin jirre oogwi dhume oogwi nu fixee dhumne. Si bira akkami? Muqayyafa qabdaa dhalaan faan dhiirarra oogwiti. Oogwi badaadha dhalatti irra badaadha. Dhugaa rabbii hin qabu waldaa hirriba malee akkasitti hin ta'a. Hin jira garuu jarri kun hin bantu. Osoo argite bakka harkaan guutuun ta'a bula beektaa miti dhugaa rabbii dafeera. Guyyaa akkasii yoo qo'ichu qalaa hin Abshiir abshiir qaalii abshiir abshiirumaa miti. Ka bishaanii tokko naa fidaa jiinkaa muqayyafa xiqqaa tokko jira siin fidanii. Mana hin jira na bukkee hin jira garuu birrii kana amanii kana jalatti ni geessa. Awwan nu garsiisi nama nu warri jechaa jirtan. Dhaqaa viidiyoo sii jala seenaa kooppiliinki taraa sadi sadi godhaa dhiira moo dhalaadhaa adda baafadhaa. Waay kunoo gaa anis akkuma keessaniitti ganaan viidiyoo sii jala dhaqee ilaalu deema. Hin beeku gaa. Kadiroon iyyuu gana dhaqee ilaala kadiroon akka baate ni ilaala. Yaa nu haariya jechuu amma walitti dhufne. Hayyee suusee inshallah fooloo si godheen jiraate keessaa wajji haasofna. Ah, si deebiseen jira ishee kadiroo bu'a. Hayyee si jaaladha jabaadhu qaalii. Abdiin kutatin. Ishee bakka hin bariin maasumna. Abshiir abshiir qaalii. Ishee kadiroo. Hayyee. Shamarran keenya miskiinaa dhuga. Dalagaa akka wanti na daleessan jettudha. Takka dhiiraa gartee. Rabbi jala na baasi.